dolarre kuma de bashani ola serane ala garanano somalet de fama so jero bordo de te kabame gargal salam mi de kesani rabukani ak ol murtaim omne adda policy somale harar gelita ana me sotti bi faharan lola banu ko padra ayonne romo fi somale hariro sabota lamene shiraka mole ron bora e bakati de bisu ko jottu ak kaban abboti ni amanta bi ye dibuti daman shama kam jirtu kabajamtota dawotto tormiya media network kodo arraf kam kan snet man yihun ngidati turtin kesan noli ha taw janna manni murti olana godina harar gelita namota daddabar samal la kaseran alatin tonno jala ol famani tran lamaratti adabbi cima murtesem namonne kunin obbo habane arab nuri fi obbo ahmad muhammad yota an bati murasandura battala dollara america kuma dibbashani fi kuma afurtami tokko fi dibbatorba afturbatami tokko bordo de ke sakatta mursun garananno somalet cesu sofialan intiture to anno jala kan ol faman manni murticha imma yakamto takandeni qorata erga train boda matamatana dabbi cima hida wogga saddeti fi birri kuma dibbatokko tokko et murte siram malakni kabame dollar re kuma dibbashani fi kuma afurtami tokko olis gargar salami le nanno somale rabukke famani fi akka oluf banki hoji gamta oromia lakof serega gargar salami leif banamiratti gali akataw manni murticha murte susa hogganani biro dimota communicationi oromia obwaddi so raga getesa gama media hawasatin efsanirum ergama malakecha dubature lalchesun garu wanti jedame hinjrum battala dollar seran ala dadabar famature kunto anno jala ol famun nagametti kamole biyala tani nagen oromia boresuf katani ra kanergame da jechun ku kamto tasabicha fi jarmiale oromoti kubakabun e galameturem hangon motuma nanno somale dollara kondal totananni charkatte qabame kan halun motuma ne nanno oromia namota naga hide jechun watwata turunsane niada tamam ode fanno wone dimichane walqabatani ergasi ifata turan akamulli sanittammo mallaqni kun daldala kontrobandi angawni samne chaid doni kesete hirmata jiraachun amanamon walqabachu akka henolletu ebsamaturim harki angota motumma federala kes jiraachu akka dandaus shakkinjru ballada gargarsi lamile nanno somale rabuke famanif biye ke safiala tasifamu cime etuferam talatoni romo saudi arabia magalare adi fi nanno shejratan namo take sani rabuka anif gargar sabri kuma dibato ko fi kuma torbatami afuri oli arjo munisani dagamira muhammad fandalle gargar salamile kenye ke fi kabenye sani rabuka anif tasifamajiru ammas alaf ke san hala bon sata irachi argamam ilmaan oromoo dhalootaan gursumtaan kan biyya suudi arabiyaa magaalaa riyaadi fi naannoo isiidha jiraatan oromoota biyya suudii jiraatan gurmeessuun tumsa lammiilee keenya naannoo somaalee keessaa buqqaaniif taasisaniin mallaqa itoophiyaa qarshii 1,174 arjooman jiraattonni magaalaa riyaadi fi naannoo isiidhaa kun akka dubbatanitti nuti lammiilee keenya qabeenya fi qe'ee isaaniirraa buqqaanii waan nyaatan waan dhuganii fi waan uffatan dhabanii rakkachaa jiran har'a yoo bira hin dhaabbanne gaaf kan bira dhaabbanna jechuun quuqama oromummaa isaaniirraa ka'uun gurmaayanii waan danda'an walitti buusuun dirqama lammummaa bahuu danda'aniiru. Kana malees oromoonni biyya oromaa keessatti gurmaayan kun gargaarsi kun kan jalqabaati malee kan xumuraati miti. Gargaarsa marsaa lammaffaa lammiilee keenyaaf walitti guruu jalqabnee jirra. Marsaa lammaffaanis waan dhaabbatu miti. Hanga ilmaan oromoo qe'ee fi mana isaaniirraa buqqaan godoo fi dahoo argatanii isaan gad dhaabbatanitti kan itti fufatahu beeksisan. Warroota milkaa'ina tumsa lammiilee keenya kanaatiif addarrummaan hojjetaa turan keessaa muraasni Abdii Shakur, Farahaan Abdii, Abdurahmaan Abbaa Qeerroo, Bahrii Muhammad Abdullaa, Qudaa Gursumii fi Abdataa Aadam Abdoo yoo ta'an gama dubartootaanis Ummaa Ma'aruuf Haadha Qeerroo fi Saafiyaa Muhammad Ibroo kaka'umsa gaarii uumuun gargaarsi kun akka walitti qabamuuf dirqama lammummaa akka bahantu gabaafame. Kana malees nuti ammanuu danda'ameen lammiilee teenya kan daangarra jiranis mul'ii isaanii ni jabeessina. Qeerroo biyya keessaati fi lafee duddaa ni taana. Hanga lammiileen teenyi rakkoo keessaa bahanitti kiisha keenyaan ni lolla. Dhabnu sagalee ni tolla jechaa gargaarsi jalqabe kun fuulduraafis akka itti fufu ta'uu kan dubbatu dargaggoo Abdataa Aadam Abdoo kan nuti Suudi Arabiyaa magaalaa Riyaadirraa dubbifnedha. Jiraattonni aanaa gursum magaalaa Riyaadii fi naannawa Riyaad jiran ilmaan Oromoo naannoo Somaaliitirraa buqqee'eef birmannaan isaanirraa birmatan torbaa lama keessatti qarshii maallaqa Itoophiyaatitti qarshii 1,774 ga'ee jira. Akkasumatti
gumaata kanarratti warroottan cinaa dhaabbateen wajjin qabsaa'ee galman gahee kan akka Abdi Shakoor, Abdurrahmaan Abbaa Qeyroo, Farhaan Abdii, Bahri Mahamad Abdullah, Karaa Shamarraniiti Rais, Umma Maaruuf, Haadha Qeyroo fi Saafiyaa Mahamad Ibroo, Karaa Qeyrooti Rais, akkasumatti Abdataa Adam Abdoo, Qodaa Gursum, akkasumatti gargaarsi keenya kun kan dhaabbatu miti fuulduraafi sitti fuufa. Kan daangaarra jirullee mudhii isaa ni jabeessina. Qeyroo biyya keessa jirtullee duddala feesii ni taana hanga ilmaan Oromoo rakkoo keessaa bahanitti. Keesha keenyaa ni lollaa dhabnu sagaleen tollaa. Akkasumatti OMN ni hagalatoomu. Dhaamsa Qeyroo Riyaadi Raayi jabaadhaa isin hin jenna. Ilmaan Oromoo bakka jirtanii waliif dirmadhaa. Carraa ilmaan Oromoo itti rakkachaa jiran kana keessatti haa cinaa dhaabbannu waan qabnuun. Qabeenyi nuti qabnuu fi beekumsi nuti qabnu yoo ilmaan Oromootiif hin taane bu'aan qabu akkasiiti. Galatooma horaa bulaa. Ani Abdataa Adam Abduuti. Galatooma jiraadha. Itti aansunis dargaggoon kun ilmaan Oromoo biyya Suud Arabiyaa magaalaa Riyaad fi naannoo isii jiraatan kan birmannaa lammii keenyaa kanarratti qooda fudhattan martuu galatoomaa jecha ammas Oromoonni addunyaa irra jirtan kan beekumsa qabdan beekumsa keessaniin kan qabeenya qabdan immoo qabeenya keessaniin lammii teessan bira dhaabbadhaa jechuun yaada dhaamsaa dabarfateera. Jiraattonni godina Baalee aanaalee Gindhiirii fi Madda Olaabuu lammiilee qe'ee isaanii irraa buqqa'aniif deeggarsa gochaa jiran eeccuffaniiru. Gama birootiin warshaan qorqoorroo Adaamaa gargaarsa birrii miiliyoona 2 taasisuun isaa dhagahameera. Abdusalaam Hassan balleen oduu kana akka ta'amte isinitti hima. Deeggarsi lammiilee Oromoo buqqa'aniif taasifamaa jiru bifa haaraan cimeetti dhufeera. Godinootaa fi aanaalee garaagaraatti lammiilee keenya adamaa mootummaa wayyaanee fi mootummaan naannoo Somaalee waliin ta'uun uumamni lammiileen 70,000 ol qe'ee fi qabeenya isaanii irraa kan buqqa'an yoo ta'u, lammiilee kanneen qubsiisuuf kan oolu deeggarsi lammiilee keenya irraa sassaabamaa jiru ammas cimee itti fufuu odeeffattootni ibsaniiru. Godina Baalee aanaa Madda Olaabuu Gindhiirii fi magaalaa Roobeetti deeggarsi mallaqaa qarshii miiliyoona 1 olii fi deeggarsi akaakuu lammiilee keenya qe'ee fi qabeenya isaanii irraa dhiibamanii baaniif taasifamu jiraattotni naannichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif gabaasan. Akka odeeffannoo maddeen keenyaatti hawaasni magaalaa Gindhiir lammiilee jiruu fi qabeenya isaanii umrii guutuu itti dadhabanii horatan irraa buqqifamanii harka duwwaa gara Oromiyaa dhufaniin nutu isiniif jira jechuun harka bal'isanii simachuu bira dabranii deeggarsa mallaqaa qarshii miiliyoona 1 fi 300,000 ol walitti qabaniiru. Mallaqni kun qarshii 900,992 hawaasarraa qarshii 200,386,868 kan hojjettoonni hospitaala Gindhiir arjooman yoo ta'u, qarshiin 1,110 kilinika giddugaleessaa Oromiyaa, kilinika giddugaleessaa Fayyisaa fi kilinika gadi aanaa Odaa Roobaa irraa kan argame ta'uun beekameera. Haaluma walfakkaatuun hawaasni aanaa Madda Olaabuu fi dargaggootni aanichaa akkasumas barattootni manneen barnootaa garaagaraa gurmaa'uudhaan lammiilee keenya waan hundumaa gatanii lubbuu ofii qofaa baraaruuf gara naannoo Oromiyaa dhufaniif deeggarsa mallaqaa fi akaakuu taasisaniiru. Gabaasni naannicha irraa nu dhaqqabee akka ibsutti aanaa Madda Olaabuutti manguddootnii fi dargaggootni waliin ta'uun mallaqaa walitti qabuun uffata boondii 10 fi deeggarsaa wantoota nyaataaf dhugaatiif oolanii kan arjooman yoo ta'u, magaalaa Roobeettis barattootni mana barumsaa Baalee Internaashinaal Akkaadaamii deeggarsaa wantoota nyaataaf ooluu fi uffata qabatanii deemuun qaamaanis daawwachuun aantummaa isaaniif qaban agarsiisaniiru. Haaluma walfakkaatuun magaalaa Adaamaatti warshaan qorqoorroo Adaamaa lammiilee buqqaaniif qarshii miiliyoona 2 arjoomeera. Akka gabaasni televizyiinii OBN ibsutti abbaan qabeenyaa warshichaa obbo Abdul Hakiim Mohaammed lammiilee naannoo Somaalee irraa buqqaaniif qarshii miiliyoona 1 kan arjoomanii fi qorqoorroo qarshii miiliyoona 1 walumaa galatti qarshii miiliyoona 2 lammiilee keenya naannoo Somaalee irraa buqqaaniif kennaniiru. Warshaan kun kana gochuu dirqama lammummaa qabaachuu kan ibse bakka bu'aan warshichaa deeggarsaa jalqaban kanas cimsanii kan itti fufan ta'uu OBN gabaasee jira. Harargee lixaa aanaa mi'eessoo magaalaa Asabootitti humni addaa poolisii Somaalee bifa haaraan hawaasa irratti shororkaa uumuu eegaleera. Humni addaa poolisii Somaalee bifa haaraan lola banuuf qophaa'aa jiraachuus jiraattonni naannoo dubbataniiru. Faayizaa Iliyaas yaada isaanii akka ta'an nutti qindeessiteetti. Harargee lixaa aanaa mi'eessoo magaalaa Asabootitti poolisoonni humna addaa naannoo Somaalee guyyoota 2 irraas kunni kanarraa kaasee baay'inaan galasitti imaluun hawaasa naannee kanaa tasgabbii dhorkaa jiraachuu maddeen keenya gabaasan.
sababni kun tahuu dandeheef sochiin qeerroo guutummaan guututti akka dhaabbatuu fi kanneen murtii tana didan irratti waraana banuuf qophii akka tumurte odeeffannoon achirraa nu gahe ni addeessa. Haalli naannee kana jiru hedduu ulfaataadha. Keessattuu yeroo poolisoonni Oromiyaa gama ummataa makuun gidiraa ummataa wajjin qooddachaa jiran kanatti humnoonni diinaa kanneen xiiqii keessa galuun ummata keenya nagaa dhorkataati jiran. Haaluma kanaan walqabate biyyattiin guutummaan guututti mootummaan malee bulaa jirtu jechuun ni danda'ama. Sababni quubsaan tokko yeroo walitti bu'iinsi saba lama jidduutti uumame mootummaan federaalaa gadi fageenyaan jala bu'ee hordofee furmaata itti kan nuu dhabuun mootummaan ala bulaa akka jirtu mirkaneessaan gabaasa oduu tanaa tabiraati. Poolisiin Oromiyaa aantummaa ummata isaanii agarsiisuuf shira diinni xaxafa shaleessuudhaan akeeka diinaa hongeessaati jiran. Dhimma kana hordofuun namni keessa beeku tokko akka yaadanuuf kennetti poolisoonni humna addaa naannoo Somaalee kan mootummaa federaalaatiin hoogganaman kanneen meeshaalee waraanaa gurguddaa konkolaataa boba'aa keessatti guuranii hawaasa daganii Oromiyaa keessatti bifa haaraan ramadamaniiti jiran. Haaluma kanaan walqabatee waa'ee meeshaa hiikuu fi hiisisuu irratti namni hiikatu tokkollee hin jiru. Wayyaaneen duraanuu akkuma karoorfatteetti jirti. Hiikuu fi ajjeesuu akkasumas saamuun tarsiimoo isiiti waan ta'eef ummanni keenya duraan caalaa jabaachuu qabaas jedhan. Meeshaalee mootummaa Itoophiyaa meeshaalee gurguddaa yoo ta'u jala boonaa fi haala odeeffannoo dhageenyee jira. Haala hundaanuu akka illee kennetti makiinaa gaaza baratufaa keessatti meeshaalee gurguddaa filatanii beekaniiti. Ammallee meeshaa hundaa filatanii mootti dandeenyee meeshaa gurguddaa meeshaa haalaan nama sodaachise kana filatanii gaafiinsa dhageenyee jiran jedhanii odeeffannoo argaa. Humnoonni kanneen yeroo ammaa halkan keessaa sa'aatii jaatti eefa hawaasni rafee imala isaanii gaggeessaa akka jiranii fi karoora tumatan galmaan gahuuf jechuun dubbatan. Itti dabaluun namni kun akka jedhutti mootummaan federaalaa guutummaan guututti dhimma kana gaggeessaa kan jiru ta'uu fi qabeenya hawaasa saamsisuun akka hawaasni qabsoo irraa of duuba deebi'u carraaqaati jira. Kanaaf hawaasni keenya keessattuu kanneen daangaa irra jiraatan hidhannoo isaanii akka jabeeffatan jechuun dhaamsa isaa dabarfate. Godina Buunnoo Beddellee aanaa makkootti jiraattonni buufata qubattootaa sadii fi ganda tokkorraa walitti dhufan hiriira mormiinti sirna aangoorraa jiru balaaleffataniiru. Hiriira kanarratti miseensonni poolisii Oromiyaa aantummaa uummataa agarsiisuun rakkoo nageenyaa malee akka xumuramuuf tumsaniiru. Usmaan Baayyoo bal'ina qaba. Iluu Abbaa Booraa godina Buunnoo Beddellee aanaa makkootti guyyaa kaleessaa onkololeessa 19/2017 jiraattonni buufata qubattoota sadii fi ganda tokko irraa walitti bahan kanneen tilmaaman 4,000 ol ta'an akka lakkoofsa Itoophiyaatti ganama sa'a 4 irraa eegaluun hanga saafayyaatti hiriira mormii taasisuun sagalee isaanii dhageessisaa akka turan maddeen keenya gabaasan. Akka jiraatan aanaa makkoo tokko hiriira bahame kana ilaalchisuun Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiitti himetti kaayyoo hiriira kanaa mirgi ilmaan Oromoo mootummaa Abbaarree Wayyaaneetiin sarbamaatiin jiru akka dhaabbatuu fi badii tokko malee kanneen mana hidhatti daramaatiin jiran hidhamtoonni siyaasaa hiikamuu qaban jechuun gaafachaa akka turanii fi dhaadannooleen wayyaaneen nu bulchitu Oromoon biyya abbaa isaa irratti akka lammii lammataatti ilaalamuu hin qabu jechuun mormii dhageessisaa akka oolan dubbateera. Hiriirri kun nagayaan eegaluun akka xumurame ibsuun poolisiin kora bittinneessa Oromiyaas aantummaa uummata isaanii agarsiisuun hiriira kana keessa lukkeeleen diinaa seenuun hokkara akka hin kaafneef eegumsa cimaa gochaa akka turanillee dubbateera. Hawaasnis wal dhageettii fi naamusaan masakamuun hiriira kana nagaan xumuruun mana isaaniitti deebi'aniiru jechuun ibseera. Egaa uummanni hiriira kana kan hundee gandoota afur irraa aanaa makoo gandoota buufata qubattoota sadii fi ganda gaafii jedhamu irraa kan hiriira kana bahanii turanii dhaadannoo isaaniitti waqtiidha garbaa hidhaadhaan nu haguu araaraa guddinaa nufaa gadhiifamu wayyaaniin kana warri nu hundisiituu nurraa ka'u qabdii fi kan gara rakkatan. Hiriira kanarratti rakkoon dhaqqabe tokkollee hin jiru poolisiin Oromiyaattis nagumaan hiriira kana dhagaan akka ijoollee raawwatu. Egaa uummanni baay'eedha gandoota afur irraa kan uummanni walitti qabamanitti nimaamaan nama 4,000 ni qaqqaba jedhee yaada. Eeyyee hiriirri nagaadhaan kan xumurame poolisiin Oromiyaattis nagaadhaan kan hiriira kana ibsa oolanii. Jiraattonni aanaa makkoo buufata qubattootaa keessa jiraatan kunneen asiin dura sababa hongeetiin godinaalee Harargee irraa gara Iluu Abbaa Booraa aanaalee akka Cawaaqaa fi kanneen biroo keessa kanneen qubachiifamaniitiin turan ta'ullee eereera. Oduudhuma walfakkaatuun hiriira mormii bakka garaagaraatti gaggeeffame irratti basaastonni qabsaa'ota of fakkeessuun hokkora uumuuf yaalaa turan to'annoo jalaa oolfamuun dhagahameera. Basaastonni kunniin dhalattoota saba biroo ta'uunis mirkanaa'eera. Barri Yusuf bal'ina oduu kanaa qopheesseera.
Basastoni wayane bubba famani di henya kana herira mormi oromia khesati gege famajiru khesati kabaman ba yacha kadufan gaba famajram basastoni sirna wayane tohanno polisi oromia jala olfaman kannen lakkoisi sani jahagan kapsauta fi sabbon to tanafakkachun herira mormi ummata oromo khesagalun gara hokkora akajejira mogochuf motumman gurfamani bubba famu isani qoranno cimarati gege famen hubatki sani jiru Motumman wayyane mormi haka ummanni oromo dhaabbatumman sirna isarratti adeemsisaa jiru keessa galuun gara hokkora jeequmsa walitti bu'iinsa saboota fi saamichatti geeddaruuf ijibbaata godhaa jiru itti fufee jira. Namoonni oromoo hin tahin amma hiriira irratti tohannoo seeraa jala oolfaman kanneenis ragaa guddaadha je'amee jira. Basaastonni wayyaane dalagaa badiif bobbaafamanii amma tohannoo jala oolfaman kanneen tokkoffaa Wandasan Lu'ul, Dhalataa Goonjam, Lama, Asanaa Nagaash, Nanno Kibba, Sadaffa Geeta Muhammad Tawahir, Shawaro Birra, Afraffa Daraje Taddase, Darba Markosirra, Shan Tahir Hussein, Finfinne Rafi, Jahaffa Nammo, Fikre Banga, Nanno Kibbarra Warren Kabamani, Waita Amma Tohanno Jala Jiran Akkatahe Gabafa Mejiram, Kesattu Namni Fikre Banga Jamu, Dalotan Kibbatahe Malaka Biyetti Karshi Kumadi Damishan Furate, Huji Farra Ummata Khanaratti Akkabubba Ufu, Wayyanin Bubbafamu Isara Gabahe Jiram. Namoonni kanneen hiriira sobaa qindeessuun hokkora kakaasuuf guyyootaaf godina Shawaa Kaabaa magaalaa Garba Gurraachaa hoteela qabatanii akka turanillee saaxilanii jiru. Haa ta'u hordoffii cimaa humnoonni poolisii Oromiyaa ummata waliin adeemsisaniin namoonni kanneen osoo badii hamaa hin dhaqqabsiisin tohannoo jala oolfaman. Mootummaan federaalaa wayyaane duula poolisoota addaa naannoo Somaalee meeshaa godhatuun daangaa Oromiyaa marsee adeemsisaa jiru hiccitiin isaa jala saaxilamaa waan dhufeef Duula isaa gara mormii ummata oromoo jeeqotti tarkaanfatee jiru sabboontonni oromoo waan taheef qeyroon oromiyaa tooftaa diinaa jijjiiramaa dhufee fi olola farreen qabsoo jireenya godhataniin akka hin gowwoomne sabboontonni oromoo dhaamsa cimaa dabarsanii jiru. Ilmaan saboota cunqurfamoo jireenya hiyyummaa waliin qabsoo godhaa jiran nuuf dabra jedhanii hujii jireenya isaanii balleessu akkanarraa akka fagaatanis dhaamsa dabarsaniif. Garoodu keenya isa xumuraatti wayitaa ceenu ammoo qaamoleen uummata oromoo fi somaalee walitti buusuun dantaa ofii tikfachuuf kaatan rakkoo mudate hafarsaa jiraachuu abbootiin amantaa biyya Jibuuti dubbatan rakkoo yeroo ammaa humni addaa poolisii somaalee uumeen hariiroo saboota lameenii booree bakkatti deebisuuf hayyoonni gam lameenii qindoominaan hojjechuu akka qabaniifis waamicha dhiyeessaniiru. Barri Yusuf. Rakkoo Oromoo fi Somaalee gidduutti uumamte qaamonni dantaa addaarraa qaban babal'isuun haala dhalatee daran hammeessuu isaanii Jabuutitti sheekni beekamaan tokko dubbatan. Ummanni Oromoo fi Somaalii ummata obboleeyyan akka tahan seenatu nutti himaa kan jedhan lammii Jabuutii kan ta'an Sheekh Abdurahmaan Bashiir ummanni Somaalee hariiroo cimtuu Oromoo waliin qaba. Akkasuma Oromoonis hariiroo cimtuu ummata Somaalee waliin qaba jedhan. Lammii Jabuutii kan ta'anii fi baroota dheeraaf masjiida Mahamuudii jedhamu Jabuutitti argamu imaama ta'uun salaachisaa kan jiran Sheekh Abdurahmaan waan Oromiyaa keessaa oomishamu Somaaliin nyaatti. Somaaliinis maallaqa isaanii gara Oromiyaa geessuudhaan tajaajilaaf oolchuu jiru. Kanaatu tokkoomsa ummata lameen kanaa jechuudhaan fakkeenya guddaa kaasanii jiru. Dhammaantiin dulli baannahay isticmaar baannahay istaa. Dhammaantiin rajaan rabnaa amaal qoraataa leenahay xorriyad iyo gobonimaan doonnaa. dhammaantiin hamid qorataa inay haysataa mujtamac dib u yaalaanahay oo dulli noqday oo adduunka ka hadhay idan aalaam qorataa leenahay aamaal qorataa leenahay hubun qorataa leenahay ayatu umma ummaddan maxay ka dhigan tahay taqtulu bacduhaa bacdan barbarka kale. Gama biraatiinis hundi keenya diinatun bulchaa jira gabrummaa jala jira ummanni oromoo fi somaalitu bilisummaa fi biyya feenaa kan jedhan Sheekh Abdurahmaan ummata gabrummaan miite fi duubatti hafnee jechuudhaanis lammiilee oromoo fi somaaliif ergaa cimaa dabarsanii jiru. Wallaalummaan keenya seeyfii sitti kennanii oromoo kana ajjeesiisiin jedhan atis seeyfii butattee mormarraa kutta inni taa'ee si erge waan gaarii hojjette injifannee siin jaa wallaalli kana caalu hin jiru kana keessaa bahuun fardiidhaa jedhan. Ummanni obboleeyyan ta'e haada tokko qabadhaa amantii keenyatu nu gorsa kan jedhan Sheekh Abdurahmaan Bashiir eessatti adda deemna bakkitti adda deemnulleen hin jiru jedhan. War cadowgu Soomaali maaha ayyuha al-Oromiyuun war cadowgu Oromo maaha ayyuha Soomaaliyuun cadowga inni haysta waa jahliga cadowga inni haysta waa maradka cadowga inni haysta waa takhallufka cadowga inni haysta waa tacliin la'aanta cadowga inni haysta waa dhulka aad fahmi laadihiin uu ilaahay barwaaqada dhigay cadowga inni haysta waa isqalqolaynta cadowga inni haysta waa gumaysiga ni wareerinaya
وحين يوردن قاطي ملك الله فدويان هذا هو العدو ما أرمى عدو ولا ليال ما الصومالي عدو ولا ليال عدو وكويان إن الفهنتين والله قبل مارمان أريد أصبح هذا رسك إلى أنه وحوي ولا لا تكون في استراتيجيات الآخرين ورسك إلى لي إن تكون عدين شبكة أي هوق أي فقيان عدو أفخاخ بالفقيا ووين إن لقد أطال دونيا احذروا من هذا وحوي ويل بلوسو ديبيا بروجكت مشاريع بلوسو ديبيا ليقتل بعضنا بعضا ونحن نصبح الأيدي الذي تنفذ أنكونا وحانا قلنا كأنتي هيرقرينيسي يساقونا حلقة دنبه راشن كيبو قاتي وعني أدوغونا وازد الشيء ويل كاقين وادويدي فرس كاقين وادويدي بيرتادي وادويدي قحوتي بعد نقطي نور كاقين وادوميسي ولا ليال هنسك إلى لنا هذه الأعداء عدوية النعاسة المشاريع مشاريع الوهمية إيماجينيشي قالوا سبعانيو هنسك إلى لنا ولا ليال أوروما منا ولا أنكر تبلا صومالي صومالي بدي بك حكتا وأباهيهين وغيما الدنيا صومالي منا ولا أنكر تبلا أوروما ولا ليال وحي هيان دقاله يباريه برواقدي يا هيان نحن نحتاج بعضنا بعضا دبلونيس ارغدينا خينيا والتنبوسو ارغيني ركورتي والتنبوسوس ارغيني اكاميتي توكما خينيا چمسن اسا جورتي فول لفتو في سيساجن امت ارمو في سومالي خيسا بيكتوتا هدو الدنيا خناتو جرا اسان كنن امت جدو سيناني ركو اممي تمرو دندهو قبن جيچو دنس غافتن ummanni lameen gara somalirra namni tokko dhufe oromo tunama xeenya ajjeese kaa yojee fi gara oromorra somali tunama xeenya ajjeese kaa yojee namni sun sheytaana fi diina xeesani ifirra eega jechuun dhaamsa dabarsan saboonni lameen gaanfa afrika fi seena guddaa qabu kun wal dhagahu qabu ergaa jehanis sheekh abdurrahman bashir dabarsani jiru jechuun sheekhni beekaman lammii jabuuti ta'e sheekh abdurrahman bashir lammiilee lameeniif gorsa cimaa dabarsan baqattoota oromoo jabuuti keessa jiraataniifis eegumsi malu akka taasifamuuf dhaamanii jiru dargaggoonni namoota dhiphisanii yaadanirraa fagaachuun kanneen ilaalcha gaarii hariiroo saboota lameenii cimsu dhaggeeffachuu qabu jechuunis yaada isaanii goolaban Gan daawwattoota keenya Oromiyaa Miidiyaa Neetwork irraa oduunee sa'aatii kanaaf qabnu kanneen turani waan nu daawwataniif galanni keenya guddaadha qophiileen keenyatti dhufu yeroo gaarii.